jaalalli haarii waaqayyo lafa jirtan hundatti isiniif haa baay'atu obboloota koo akkam jirtu please chaanaliin koo kun addisiidha subscribe share like naa godhaan na jajjabeessaa na bukkee dhaabbadhaa isiniin jedha har'amesti viidiyoon koo har'a maal jedha eenyummaa haaraa uumachuu jedha viidiyoon koo har'a eenyummaa haaraa uumachuu jedha eenyummaa haaraa uumachuuf wantoota nu barbaachisan akka kootti kan beekuu irraati isiniif himaa isinis immoo akkasuma viidiyoo kan gadhumaatti ilaaltanii koomentii irratti akkanaaf barreessitan abdii guddaa isinirraa qaba please subscribe naa godhaa isiniin jedha mee isti eenyummaa haaraa uumachuu jechuun maal jechuudha kan jedhu jalqaba laala eenyummaa haaraa uumachuu jechuun jalqaba irratti kan kaleessaa dhiisnee har'a kaleessi akka har'a hin taane barree ofii keenya of amansiisnee guutumaan guututti maalummaa wanti keenya jijjiiruu jechuudha bakka akkasidha. Istimee eenyummaa haaraa uummachuuf maaltu nu barbaachisa kan jedhu mee waliin haalaallu eenyummaa haaraa uummachuuf akka kootti ani tokkoffaadha jedhee kan yaadu waaqa keenya kadhachuu saatii argannetti nuuf haa mijachuu baatus waaqa keenya kadhachuun isa tokkoffaa isa jalqabaadha jedhee tan yaada. Itti aansuudhaan immoo kan darbee yaadu dhiisuu ennaan jedhu fakkeenyaaf kaleessaa yookaan hojii ta'uu danda'a yookaan wanta ta'e ta'uu danda'a bakka nuti dhala namaati waan ta'eef dhala namaa taanee immoo waan baay'ee nama mudata waan baay'ee nama aggaxama waan ta'eef kaleessa wanta nu ittiin milkoofne tokko yookaan immoo nu mijanne tokko irra deddeebinee yaaduu dhiisuu kan darbe yaaduu dhiisuu inni taanu akka kootti ani sadaffaadha jedhee kan yaadu wantoota nu fayyadne tokko yoo hin jedhu afaan amaariffaatiin marzaamaa yoo negininyinat jedhu እና wantoota nu fayyadne tokko tarii walitti dhufeenya nuuf summii ta'e tokko irraa guutumaan guutuutti baqachuu yeroo jedhu fakkeenyaaf maabaraawii nuuroo ta'uu danda'a goddanyaa ta'uu danda'a maal ta'uu danda'a nuuf nu fayyadu taanaan kan nu miidhu taanaan guutumaan guutuutti irraa baqachuu inni itti haanu karoora baafachuu yeroo jedhu har'a nuti eenyummaa haaraa uummanne irraa mahaaraadha sakalee bakka kaleessaa hin jirru waan ta'eef har'a karoora har'a baafannee karoora keenyaan socho'uu inni itti aanu ofitti gaabbuu dhiisuu yeroo jedhu fakkeenyaaf akkuma jalqaba irratti kaasee kaleessa hojii tokko jalqabnee hojii sanatti milkoofne ta'a yookaan wanta ta'ee yaannee nuuf hin tasaakkaane ta'a waan baay'ee jira nuti nama dhaba waan ta'eef wanti nama mudatu wanta baay'eetu jira waan ta'eef isa yaadannee isa kaasnee otoon akkas godhee raadhee osoo nasiin bu'ee raadhee osoo nasiin bahee jiraadhe kan jedhu guutumaan guutuutti dhiisuu yaada akkasii of keessaa guutumaan guutuutti balleessuu jedheetanii yaada. Inni itti aanu bakka oolmaa keenya galgala qopheeffachuu yeroo jedhu ganama irriba keenyaa kaanee galgalaan sim jennee dhaqnee rafnee ganama irriba keenyaa kaanee har'a maal hojjedhu har'a eessa dhaqu har'a eessa oolu har'a maal gochaa oolu har'a maalirra oolu jechuu osoo hin taane galgaluma osoo hin ciisiin dura boruu kana oddoo kan achan oolaa waan akkanaarran oolaa oddoo akkanaan oolaa waan akkanaan hojjechaa oola kan jedhu galgaluma bakka oolmaa keenya qopheeffannee rafuu. Inni taanu inni dhumaa ganama min gizeem irriba keenyarraa osoo dadhabiin osoo sanafiin osoo maaliin jedhin ganamaan irribarraa ka'uun isiniin jedha obboloota koo please viidiyoo kan gadhumaatti naaf laalaa subscribe naaf godhaa na jajjabeessaa na bukkee dhaabbadhaa galatoomaan isiniin jedha bye bye.